Harka fuune akkam jirtu daawwattootaa fi dhaggeeffattoota isaa afaan Oromoo kun qophii argaa dhageettiiti. Qophiin argaa dhageetti keenya guyyaa ragaa amma jalqabaa qophii argaa dhageetti keenyaatiin akkuma beekamu odeeffannoolee torban kana keessa jiran walitti qabachuudhaan kan isiniif qindeessinu ta'a. Hamma xumura sagantaa keenyaatti nu faana turaa isiniin jenna. Isin keessumsiisuun kan isin wajjin turu Galaanaa Tarreessaa akkasumas immoo Bafiqaaduu Muradaa fi Magarsaa Boonaa na wajjin jiru. Egaa turtii gaarii isiniif hawwinaa sagantaa keenya wajjin Bafiqaaduu fi Magarsaa baga nagaan dhuftan. Egaan gara dhimmoota ijoo guyyoota har'aa qindeeffannetti gaafa deemnu ijoon keenya jalqabaa kan inni irratti xiyyeeffatu dhimma yaa'ii OPDO magaalaa Jimmaatti taasifame irratti haasaa Dr. Abiy Ahmed taasisanii fi akkasumas dhaabbileen siyaasaa garaagaraa achirratti haasaa isaan godhanii wal qabachuudhaan Magarsaa wanta qindeeffate qaba. Magarsamee akka dhaggeeffattoota keenyatti himtuuf carraan si laadha. Gaarii galatoomii Galaane sirni baniinsa yaa'ii OPDO kan saglaffaadhaa kan magaalaa Jimmaatti gaggeeffamu kuni ammaan kana hedduu hamilee fi akka namni jala deemee maaltu godhamu taa'uu namatti mul'isaa jira. Maaliif akka ijoon dubbii isaanii yaada mo'ataa injifannoo caalmaaf jedhaniiti marii kana qopheessanii jechuun jijjiirama guddaa akka fidanitti namni irraa eeggachaa jira. Haaluma kanaan namoonni achirratti argames nama hedduudha. Guyyaa har'aa magaalaa Jimmaatti nama 6,000 oltutu ayyaana baniinsaa irratti hirmaatee ture. Ayyaana kanarratti wanni hamilee namatti kennu takka wanni kan duriin adda godhee jiru jaarmiyoonni siyaasaa Oromoo duratti ayyaana kanarraa godhan fudhatiin heddummina irratti argamuu isaaniitii fi akkasuma ammallee haasawni ichirratti godhame keessattuu kan Lammaa Magarsaatii fi Abiy Ahmed akkasuma Baqqalaa Garbaa faan godhan akka malee yaada karaa tokkummaa Oromoo irratti haasawaa xiyyeeffate ta'uudhaa fi kanaa yoo hamilee guddaa namatti uumee jira. Dura baniinsa irratti Lammaa Magarsaa haasawaa godheen irratti haasawni isaa waa'ee tokkummaa Oromootii fi keessattuu Oromoo yoo tokko taate jabaatte wal jala deemtee wal dhaggeeffattee akka mootuu fi akka injifachuufis ta'an akka abdii guddaa qabanitti bal'inaan lafa kaa'ee jira. Ammoo jijjiirama amma deemaa jiru kanallee humniti jijjiirama kana hin barbaanne hin feene kufachiisuudhaaf karaa adda addaatiin shira akka jiranii fi namoonni haala kana hubatee namni jijjiirama barbaadu akka qalbiidhaan ofirraa eegan keessattuu mooraa qabsoo Oromootii fi tokkummaa Oromoo irratti akka ciman irratti yaada lafa kaa'ee ture. Kanuma wal qabatee Dr. Abiy Ahmedis haasawaa xiqqashoo jajjabaa haasawaa duriin adda ta'e kan hamilee cimaa qabu dhaamsatee ture. Keessattuu waa'ee tokkummaa Oromootaatii fi tokkummaa dhaabota siyaasaa irratti waldeeffatee waan tokkummaa irratti Oromoo yoo tokkoomte jabaattee rakkina keessa akka baatuu fi akkasuma ammallee sirna aadaa rakkina jirullee karaa sirna gadaatii fi aadaa Oromootiin rakkoo ilaa filaameedhaan akka hiikkatanitti akkuma ammaan dura sirna gadaa addunyaadhaaf gumaachitetti haala amma jiruu fi nagaa fi tasgabbii guddina naannawa gaafa Afrikaa kanaas akka addunyaadhaaf gumaachitetti ibseeti jira. Kun ammoo kan ta'uu danda'u yoo tokkummaan cimaan jiraate keessattuu Oromoo jirtu tokkummaan cimaa yoo jiraatetti jala herreegee jira. Kanuma wal qabatee dhaabbonni siyaasaa Oromootiis akka walitti deebi'anii hedduurra garaagarummaa rakkina isaan qaban ilaa filaameedhaan sirreeffatanii yoo danda'ame dhaaba lama yookaan ammoo dhaaba sadii yookaan jabaatee dhaaba sadii qofa nu barbaachisa. Oromoo waan jiru irratti fuuladeeffatee waan jecha kana amma durallee yeroo hedduu haasaa ture. Haaluma kanaan wal qabatee egaa namoota rakkina jijjiirama dhufaa jiru kanaas danquu barbaadaniis akka diinonni keenya akka ija gatiitiin waan kana ilaalan nuti illee amma booda if duuba callifneen teenyu waan jiru dhaamsa cimaa dhaammatee jira. Akka waa hundumaa karaa nagayaatii fi tasgabbii biyyaatii fi waa hundaanuu if qopheessanii jiranitti lolaas akka beekan lola karaa miidiyaatiis akka irraa if duuban deebine akkasuma ammallee diree lolaa irratti illee muuxannoo akkasii akka qabanii fi waa hundumaafuu diinonni keenya qaceellotti itti yaaduun akka barbaachisu jeetii dhaamsa cimaa dhaammatee jira. Haaluma kana wal qabatee
Baqqala Garbaatis yaada bareedaa yaada tokkummaa irratti hirkatee jiru fakkii adda addaa kaasuudhaan yaada cimaa uummataaf dhaamsa dhaamee jira. Keessattuu Oromoonni aadaa bareedaa akka qabaatanii fi yoo rakkooleen jiraattellee rakkooleen dhalattellee rakkoolee san rakkoon waan hin hiikne jecha ifi abboomanii karaa nagayaatiin akka rakkoo hiikkachuudhaaf aadaa dur Oromoon qabsan irratti akka fuuldeffatanii irratti yaada cimaa lafa kaa'ee ture. Haa ta'u immoo uummanni rakkina Oromoo irratti waan xixiqqoodhaan Oromoo baareessee akka Oromoon jeequmsa keessa seentuu fi akka maqaan Oromoo badu humniti godhan hedduu waan jiraniif kanarraa of eeggannoo cimaa Oromoon gootee rakkina jiru karaa heeraatii fi karaa nagayaatiin akka sirreeffatanii fi walumaa galattuu innis fuulli isaa akkuma yaadni adda adda ta'u jechoonni adda ta'u malee jarri sadeenuu Dr. Ahmadii fi Lammaa Magarsaatii fi akkasumatti keessattuu Abiyyi Ahmadii fi Baqqala Garbaafaan waan tokkummaa Oromoodhaa mooraa Oromootii fi Oromummaa irratti hedduu ciminaan jala harreeqaniitti jiran. Wanni adda godhummaas duratti OPDO dhaabbonni siyaasaa Oromoo warri duratti OPDO akka diinaatti ilaalan akka farraatti ilaalan walgahii tanarratti argamuudhaan maqaa dhaabaa isaaniitiin bakka bu'anii ibsa kennanii jiran. Dura kan maqaa dhaabaatiin walgahii irratti argamee ibsa kennee Dr. Diimaa Nagoo ture. Dr. Diimaa Nagoodhaa dhaaba sadii bakka bu'uudhaan dhaaba adda dimokiraatawaa Oromootii fi akkasuma ammallee adda bilisummaa Oromoo tokkoomee akkasuma adda tokkummaa walabummaa Oromiyaa sadeen kana waliin tokko bakka bu'uudhaan ibsa kennuu isaati irratti murni sadeen kun dhaabbanni sadeen kun tokkoomanii waliin akka dhaaba ammaan tana OPDO kan maqaa isaa jijjiirachuuf deemu kanarratti wajjin hiriiran ifatti lafa kaa'ee ture. Akkasumatti maasiin adda bilisummaa Oromootiinis bakka bu'aan adda bilisummaa Oromoodhaa haala jiruutti fi haala waan jijjiirama irratti akka jijjiirama kana cinaa dhaabbatanii tennisan irratti yaada cimaa kennaniiti ibsa isaanii kennan jechuudha. Walumaa galatti OPDOon ammaan tanaa walgahii miseensota isaaniitii wajjin amma eegalsoon irratti jijjiirama guddaadhaan akka as baatutti hamamaa jira. Keessattuu jijjiirama ammaan dura tuttuqamaa ture. Dura maqaa waan maqaa irratti duruu maqaa mallattoo maqaa dhadhaa'anii turan hogga jalqaba irratti sirni arraan tana jimmatti sirna baniisaa irratti ijoolleen hawwisoodhaa kinatiidhaa hawwisoon hogga ibsa wallee agarsiiftu takka hawwisoo agarsiiftu maqaa dhaabaa OPDO osoo hin jiin maqaa haaree maqaa dhaabaa baafatanii dubbachuu isaaniitti himamaa jira achirraa mul'ata jechuudha. Isaanis maqaan isaan ibsan ODP jedhaniiti jiran. ODP paartii jijjiiramaa jedhaniiti jalqaba saniin banan jechuudha. Haala kanaan gaa maqaan ammaan tana isaan irratti walii galan kana ta'uun malee jechuutu odeeffamaa jira. Akkasuma ammallee halluu isaaniitiif jechuun mallattoo isaanii ta duraan qaban tan sirna gadaatiin wajjin wal fakkaattu jechuun tan aadaa Oromootiin wajjin wal fakkaattu irratti deeffachuudhaan halluu duraan qaban san jijjiiranii gurraacha diimaa adii godhachuudhaaf akka qophaa'aa jiran irratti himama. Faaruullee faaruu ammaan dura dhaabnee OPDO qaburraa jijjiiranii faaruu ciccimaa jechoota nama harkisu jechoota sabboontota Oromoodhaa harkisu baasaniiti jiran yoo kun sirnaan sagaleedhaan mirkanaa'e taate faaruu bareedduudha fakkaatti faaruun ammaan tana isaan qopheessanii. Tanumaafuu gaa walumaa galatti Oromoonnis namoonni irratti argaman akka dhaaba siyaasaatti haa ta'u akka uummataatti walgahiin ammaan tana godhamaa deemtu suni walgahiin namatti jiran tuni milkii gaariidhaa fi injifannoo gaarii akka xumuramtutti irratti himaniiti jiran. Kanarrattis ibsa kennan irratti walgahii kanarratti humna dargaggoota haaraa qeerroo haaraa namoota haaraa dandeettii qaban akka ilkeetti wal fidanii fi inumaatu Abiyyi Ahmad akka jeetti akka dhaametti dhaabbanni siyaasaa Oromoo kan biraattis nurraa baratanii akka baallii waliif dabarsan akka dargaggootaaf bakka keessan jeetti dhaammatee ture. Akkasumatti Baqqala Garbaallee waan kana jala hariiqatti yoo waan amma waliigaltee magaalaa kanarratti akka eegamutti dargaggoota hedduu jaarmiyaa OPDO ammaan tana maqaa jijjiiratu kana keessatti namoota hedduutu dhufa jaameeti eegama. Waliigalattuu milkii isaan xumuratanii bahaniin booda irraa mari'annee jechuudha. Galaana tanaan qaba. Tole, galatoomii Magarsaa. Egaa kallattiidhaan gara
qabxii keenya lammaffaatti adeemna. Qabxiin keenya lammaffaan immoo waliigaltee Ogaaden yookiin adda bilisa baasaa biyyaalessaa Ogaadenii fi mootummaa Itoophiyaa gidduutti ta'e irratti bafqaaduu wanta ilaale qaba. Isa kana daawwattoota keenyaaf himaa dhimma yaa'ii OPDO irratti immoo wanta dabalaa yoo qabaates jechumaan akkatti dabalee dubbatu carraan kennaaf bafqaadudha. Galatoomii Galaanee, galatoomaa dhaggeeffattootaa fi daawwattoota qophii kana. Waan Magarsaan kaase irratti isa walgahii Jimmatti godhamaa jiru irratti mana waan itti dabalu baay'een qabu. Achirratti haasaa obbo Baqqalaa Garbaa kenne godhe irratti waa tokko dabalee kaasuudhaan ilaaluudhaan barbaade. Maa inni isa jeequmsa gidduu kana Burraayyuu fi naannoo isheetti ka'e keessatti waan tokko kaasee ture. Ankaraa kootti karaa adda addaatiin wanta amma dubbatamaa jiru garee tokko duwwaa komachuu garee tokko duwwaa balaaleffachuudha wanti godhamaa jiru. Kanaafi akka Baqqalaan jedhu obbo Baqqalaan achirratti kaasetti innis balaaleffatamaa jira karaa adda addaatiin jeequmsa kana sattu kasaase waan jedhuuni. Garuu achirratti kaasee jira waa'ee mucaa waggaa 6 mana keessatti qalamuu ishee kaasee ture. Wanti kun karaa adda addaatiin ka'aa hin jiru. Kanaafuu tarii qaamni bilisa ta'e dhaabbatee biyya sana keessatti jeequmsa kanaan dura ka'e sababni isaa maa inni waan jedhu irratti karaa kamiiniyyuu nama ajjeesuun qabeenya mancaasuun karaa kamiiniyyuu taanaan fudhatama waan qabu miti. Garuu dhugaa seenaadhaafis dhaloota dhufuuf kaa'uudhaaf karaa lammaniin iyyuu sababni isaa gadi fageenyaan qoratamee dhugaan tokko lafa taa'uu qaba laata waan jedhu sammuu koo keessatti fide. Kanaafiyyuu qaamni bilisa ta'e dhaabbatee waan kana qorachuu waan qabu natti fakkaata jechi Baqqalaa Garbaa kana natti hime. Dr. Abiy Ahmedis waan haasaa cimaa kaaseera Magarsaan kaaseera waan sana keessa deebinee ilaallu yookaan yeroodhuma fudhannee immoo jechuma Dr. Abiy irratti dubbate irratti kaasnee fuula duratti itti haasa'uu hin dandeenya ta'a. Kan biraa immoo walga'iin kun dhaabbileen Adaawii jara Ihaadegiin jala jiranu walga'ii adda addaa gochaa jiru. Fuula duratti dhiyeenya kana keessatti gubaa'ee qabu jarri gubaa'ee jaraatii fi gaafa fulbaana 23 yookaan maskaramii 23 amma 25tti walga'ii gochuudhaaf deemu. Walga'ii sana irratti isaaf of qopheessaa jiru jechuudha. Kanaafuu BADNis gubaa'ee gochuudhaaf deema fulbaana 27 yookaan akka maskaramii guyyaa 20 guyyaa 17 guyyaa gaafa masqalaa jechuudha. Masqala Itoophiyaa magaalaa Baahir Daar keessatti walga'ii isaa kutaa marsaa 12ffaa gochuudhaaf deemaa jira. Achirrattis jarris maqaadhaa fi asxaa isaanii geeddaruudhaaf mari'achaa jiru jiranii kun marii irratti dhiyaata. Egaa kanatu ta'aa jira achitti walga'ii kanarratti kanan qabu kanuma. Karaa biraatiin egaa dhaabbilee siyaasaa biyya sana keessa jiran gidduutti fi mootummaa gidduutti nageenya uumuu walitti dhufeenya uumuudhaaf wanti godhamaa jiru mariin godhamaa jiru itti fufaa jira. Akkuma kanaan akkuma Galaanatti nutti himtetti dhaabni bilisa baasaa uummata Ogaaden kan jedhu ONLF gidduu kana Asmaraa keessatti mootummaa Itoophiyaatti wajjiniin marii gochaa jira. Dhaabni kun gosa Ogaaden jedhu kutaa Sumaalee keessatti gosa Ogaaden jedhuun maqaa dhaabbateedhaani. Kanaafis lolaa ture bara 1984 jalqabnee lolaa turre jedhu jarri. Gidduu kana yookaan immoo dhiyeenya kana waamicha mootummaan Ihaadeg ammaa godheeni lola dhiifneerra jedhanii biyyatti deebi'anii jiila tokko biyya keessaa qabu. Lola dhaabuu isaanii ibsanii bariitii isaa biyyatti dhufanii Itoophiyaa keessaa amma
jila tokko qabu. Garuu amma immoo jilli biraa Asmaraatti deebi'ee mootummaa Itoophiyaatii wajjiniin marii godheera jedhu. Marii kanarratti karaa mootummaa Itoophiyaatiin kan hirmaatanii obbo Ahmed Shideetii fi dhiyeenya kana naannoo Sumaalee bulchuudhaaf yeroodhaaf kan muudaman Mustafaa Umar irratti hirmaataniiru. Wanti amma achitti jarra Asmaraatti godhe waliigaltee sadhumaa mallatteessuudhaaf miti. Fuula duratti waan itti dubbatamu irratti qopheessuudha. Isa modalities jedhamu. Isa irratti waliigaluudha. Isa qopheessan isa irratti waliigalanii fuula duratti wajjiniin mari'achuudha waan jedhuudha. Bloomberg kan jedhu maddi oduu dheengadda akka baasetti namni itti gaafatamaan dhimma alaa dhaabichaa Naayiroobii irraa gaafa dubbatu gaaffiin keenya inni duraa uummanni Ogaadeen riifarandamii godhatee hireesaa mataa isaatiin akka murteessu gochuudha. Kana goonaa jedhaniiru. Kunis dubbii keessa hagaluu hadhiisuu hin beeknu amma ammaatti kan jarri jechaa jiru riifarandamii barbaanna waan jedhuudha. Karaa biraatiin immoo wanti amma ijoo dubbii achi keessatti ka'aa jiru oduun maddileen oduu adda addaa kan jedhu dubbataa jiru maa inni biyya sana keessatti naannoo Sumaalee keessatti jechuudha. Boba'aan jira. Hojiin hojjetamaa jira achi keessatti. Gara dhumaattis deemaa jira waan jedhamutu jira. Achi keessaa gaazii achii bahu irratti ammam qoodannaa waan jedhu irrattis dubbii kaasanii dubbachaa jiru. Mootummaan Itoophiyaa gaazii kana irraa waggaatti $7 miliyoonii argadha jedhee eegaa jira. Kanarraa immoo mootummaan naannoo Sumaalee yookaan warri Ogaadeen waan qooddannu qabaachuu qabna. Waliigaltee keessatti kunis galuu qaba waan jedhan qabu. Achirratti kan argame obbo Mustafaa Umar pirezidaantiin yeroo ammaa naannoo Sumaalee bulchaa jiru waan kaase waa'ee kanarratti mootummaa federaalaatii wajjiniin akka dubbachaa turani. Akkuma kanaan immoo naannoon Sumaalee galii gaazii irraa gaazii biyya sana keessatti naannoo sana keessatti oomishamu keessa harka 5 amma harka 10 akka gargaarsa guddina misooma naannoo sanaatiif oolu irratti mootummaa federaalaatii wajjiniin walii galaa jirra waan jedhu yaada kaasaniiru jedhee Bloomberg waan kana barreesseera. Egaa gaaziin achi keessaa ba'aa jira. Bakka gaaziin jiru hundumatti iyyuu nagaan hin jiru. Wal loluu wal nyaachuun kun jira. Kanuma irratti kan jarri dubbachaa jiru gaazittiinis gaafachii baatu immoo kaampaanii kan biraa immoo achi kaampaanii lamatu jira. Amma kanaan dura mootummaa federaalaa Itoophiyaa wajjiniin waliigaltee kan uume. Jarris bu'aa irraa iyyuu waa qooddatu. Bu'aa gurgurame irraa kaampaanii Chaayinaa lamatu jira. Tokko Poly GCL Petroleum Group kan jedhudha. Achi immoo Hong Kong keessatti immoo kan jiru kaampaaniin Hong Kong tokko jiru. Innis Chaayinaa dhuma mataansa Golden Concord Group Limited kan jedhu jiru. Kaampaaniin kun lamman gaazii Ogaadeen keessaa bahu irraa bu'aarraa yookaan immoo bu'aa achi keessaa argamurraa oomisha achi keessaa argamurraa qooddachuudhaa fi waliigaltee qabxii 5 qabu kanaan dura bara 2013 maxxansaniiru. Egaa fuula duratti kan irraa hirmatu baay'eedha jechuudha. Isa kan hafte immoo mootummaan Itoophiyaa warra achi gaazii sana baasee jedhurraa inni amma waggaa meeqaatti amma ni dheeratu hin beeku. Warri gaazii kana baasaa jiranu amma akka jarri qooddatu hin beeku. Biyyi kamiyyuu gaafa dhaqee gaazii fa'aa biyya albuuda biyya lafaa biyya tokko keessaa baasu waliigaltee uummatu waggaa 20 waggaa 10 bu'aarraa yookaan oomisharraa qooddachuu jedhu. Warri kaan gara harka 50 fa'aa kan fudhatanu jiru, 25 kan fudhatanu jiru. Waliigaltee sana hin beeknu bal'inaan garuu jarri kun waliigaltee sana keessa jiru, qooddannaa sana keessas jiru. Amma immoo naannoon Sumaalee kana barbaadaa %5 amma 10tti argachuu qabnaa waan jedhu qaba. Kun gaariidha.
bakkuma hundumatti iyyuu albuudaa fi oomisha biyya keessaa bahu uummata naannoo sanaa irratti balaa fiduu danda'a. Guddina uummata sanaatiif immoo gargaaruu waan danda'uuf uummanni naannoo sanaa argachuu qaba. Kanaan dura naannoo Oromiyaattis waa'ee laga Dambii irratti wanti ta'e kana bakka adda addaattis immoo wanti rakkina kanaa waan jiruuf kun ka'ee iddoo biraattis wanti kun hojiirra oolee gaariidha. Egaa akkuma jenne wanti kun wanta Asmaraa keessatti godhame adda bilisa baasaa Ogaadeetii fi mootummaa Itoophiyaa gidduutti wanti godhame akkuma nu jenne waliigaltee isa dhumaa miti. Maal irratti dubbannaa? Maal irratti fuula duratti haasa'uu dandeenya waan jedhu irratti qabxii adda addaa qopheessanii qabxii irratti waliigalan sanarratti gaawwan jarri mallatteense inni fuula duratti walga'iin fuula duratti godhamu eessatti ta'anii dhumaa jechuudha. Itoophiyaa keessatti ta'amoo kuba deebi'ee Asmaraatti ta'amoo biyya biraatti ta'amoo akkuma walga'iin adda addaa amma biyya adda addaatti godhamaa jiru Dohaatti ta'amoo Jiddaatti ta'amoo hin beeknu. Ammaa fi kanumarra jira gaa wantichi akkuma kanatti ni ilaale waan sana galaane. Galatoomii. Egaan daawwattoota keenya ammas kan dhaggeeffachaa jirtanii qophii argaa dhageettiiti. Qophiin keenya ammallee akka itti fufetti jira. Nu hordofaa isiniin jenna. Qabxiin guyyaa har'aatiif qabanne inni itti aanu haala nageenya yeroo ammaa biyyattii Itoophiyaa keessa jiruu fi haala yeroo ammaa naannoo Buraayyuutti mul'atu irratti immoo ammas Magarsaan wanta ilaale qaba. Magarsaa fincarraa kenna. Magarsatti fufi. Tole gaarii galatoomii galaane. Osoon haala nagaa irratti hin deebi'e duratti xiqqoo haala bilisa baasaa biyyoolessa Ogaadeen irratti xiqqashoo gabaabumatti yaada kennachuu itti dabalachuu barbaada. Bafiqaaduun bal'inaan keessa bahee jira. Dhuguma bakka gaaznitti mul'ate bakka gaaznitti argame cufaa rakkootu uumama. Suudaan kibbaatti sagarree rakkoo sababa gaazaatiin dhufte. Naannoonni Ogaadeen keessattuu naannoo yaaddeessaadha. Maaliif duraan naannawa dhaabni siyaasaa tokko biyya sanarraa ni fattoyinajee qabsoo godhaa ture waan taateef jecha. Kanaa wajjin haala akkanaatiin wajjin gaazni argamuun kun gaafii guddoodha fi yaaddoo guddoodha namatti fidaa jechuudha. Keessattuu akkuma bafiqaan lafa kaasetti dhaabbanni biyyoolessa Ogaadeen ammallee hiree isaanii murteeffachuudhaa fi adda fottoqeessa irratti marii ammallee akka qabanitti himamaa jira. Wanni isaan kana xiqqashoo dadhabsiise. Dhaabni biyyoolessa Ogaadeen kun itti fufa qabsoo naannoo sanitti yeroo dheeraadhaaf geggeeffamteetu itti fufamee booda irratti adda bilisa baasaa biyyoolessa Ogaadeen ta'e malee qabsoon naannoo san bara dheeraadhaaf turte. Lafa Ogaadeen jedhaniin tana dhaabni maqaa Ogaadeniin ifi yaa'u malee Ogaadeen qofaa miti kan irra qubatu lafa tana uummata Daaroot jedhaniin turre qabata. Daaroot jedhaniin hedduu qubata. Ogaadeen Daaroot keessaa caasaa takka gosa takka jechuudha. Dadhabbiin tokko itti dhufee namoonni naannoo san qubatu. Warri gosa Daaroot tahee jiru kan Ogaadeen hin ta'in lakki dhaabni kun maqaa Ogaadeniin dhiyaamuun sirrii miti. Warra ji'uutu hedduu isaan qoqqonnamaa ture. Dhawaata dhumaarratti eega isaan ijaaranii booda saboota jechuun gosa gurguddoo akka Ogaadeniitu lafa san qubata. Ogaadeen qubsumtii isaa irra guddaan naannoo Godeetii fi naannoo Shabeellee kana gubbaadha. Naannoo Jijjigaatii fi Dida Waal akkana keessa gosoota biraa qubata. Kanaafuu rakkoo akkasiitu jira. Amma gaa akkuma Bafiqaaduun kaayetti naannoo sanitti gaazni sarkame san gubbaan dhaabni biyyoolessa Ogaadeen kunis akka dhaabota siyaasaa biraatti dafanii biyyatti yaada nagayaan qabsoo goonaa jedhanii kana dafanii simatanii fudhachuu dhabuurraa kan ka'e amma eega delegeeshinii yeroo dura amma dura biyya magaalaa Finfinneetti nama miseensa sadii qabu erganii booda dhidhibaawanii ammaan tana akkuma Lammaa Magarsaa afaan adda bilisummaa Oromoo Asmaratti dhaqanii qunnamanitti dura ta'an dhaabata bulchiinsa naannoo Somaaleedhaa fi pirezidaantiin jila isaanii fudhatanii Asmaraa dhaqanii jechuudha. Amma haala akkanaa kanaan isaanis waan irratti walii galan akkuma Bafiqaaduun jetti amma booda waan marii bal'aa irratti mari'atanii waa hedduu irratti yeroo walii galuudha mari'achaa jiranii san dhawaatumaan ilaalla. Eegana haala galaaneen tuuxetti haala nagaa naannoo Finfinneetii fi haala naannoo Buraayyuu naannoo kanaa keessattuu guyyaa
Egaa simannaan adda bilisummaa Oromoodhaa magaalaa Finfinneetti inni godhama jedhamee yaadamee booda naannoo sanii babal'achaa turte. Rakkoon tuni amma qormaata irra jirti. Maatu rakkina kana kaase? Rakkinni jiru karaa ogeeyyii fi karaa hundaan qormaata jira garuu mul'achaa ture. Yeroo simannaa adda bilisummaa Oromootii fi dargaggoonni qeeroonii fi deeggartoonni adda bilisummaa Oromoodhaatii fi uummanni Oromoodhaa godhuuf magaalaa Finfinnee taasisuudhaaf seenanii halluu fi akkasuma ammallee alaabaa adda bilisummaa Oromoo qabatanii magaalaa Finfinnee seenanii dargaggoonni alaabaan sun hin dhaabbattu takka hin dhaabin haajuu wajjin rakkinni jidduutti dhufee rakkinni san guddachaa bal'achaa dhufe qabeenya naannoo sanillee hedduu naannoon san Oromoota naannoo san jiraatan akkasuma mallee instituushinii fi mana barumsaa magaalaa Finfinnee jiru irratti murni qeeroo wajjin wal afaan dhufee wal dura dhaabbatee tarkaanfii guddaa fudhachuudhaatu ture. Haalli san babal'achaa hanga ammaatti illee hanga guyyaa har'aatti illee Oromoonni magaalaa Finfinnee keessa jiran dukkaana isaanii deebi'anii sirnaan dukkaana isaanii dadhabuudhaatu gabaafamaa jira. Himachaa jiranii akkasumas sodaa guddoo keessa akka jiranii fi yeroo dukkaanni isaanii hedduun irraan saamamee caccabee jireenya hamaa keessa jechaa jira. Haaluma kanaan wal qabatee simannaan adda bilisummaa Oromoo egaa guyyaa sabtiidhaa qeeroon Oromoonni naannoo simatanii Oromoonni miliyoona 4 ol ta'an achitti argamu poolisiin poolisii federaalaatii illee ragaa bahanii osoo rakkinni tokko illee hin dhufin magaalaa Finfinneerraa hamaa san keessa yeroo dheertuu simannaa eega taasisanii booda eega galanii rakkoon naannoo Burraayyuu irratti argamtee jijjiirama addaa naannoo sanitti fidde rakkoon tun qoratamaa jirti akkuma maaltu rakkina kana jalqaba kaase wanni ijoo ammallee ifan baanee addaan qoratamaa jira ammoo namoota rakkina san uumaa jiru ammaan tana akka dhuunfata jala akka qabu mana hidhaatii fi qormaata irra jiranii fi gareewwan kana shororkaa tana uumte ummata qophaa'ee deemu kan hidhannoo qabuu fi kan makiinaalee fi konkolaataa adda addaatiin deeman ta'uudhaas ragaaleen akka mul'isu irratti gabaafamaa jira. Karaa biraatiin jiraattonni naannoo Burraayyuutii fi Hunis akkasuma qeeroo wajjin rakkoon ammaan tana dhufte tuni bakka nun buutu qeeroolee laallattu jechuudhaan uummataa wajjin wal qabatanii namoota baqatanii bakka qubsumaa jiranii fi akkasuma ammatti illee namoota naannoo Finfinneetti baqatanii jiran akka galan irratti tattaaffii guddaa godhamaa jiran. Bulchiinsi naannoo Oromiyaa illee haala kana irratti baajata baasuudhaan akka galan namni guyyaa guyyaan galaa akka jiru irratti himamaa jira. Akka Dr. Nagarii Leencoo har'aan tana ibsatti akka ibsa baase irratti har'aan tanaas guyyaa magaalaa Burraayyuutti naannoo magaalaa Burraayyuutti tarkaanfii qaamni nagaa fudhateen ammallee kilaashinkoofii 2 fi shugguxii 4 arguu isaaniitii fi walumaa galatti kilaashinkoofii 5 fi shugguxii 12 argamu namoota qaama badii bal'aanii lakkaa'aman kan irratti akka argame irratti himee jira. Sanuma wajjin wal qabatee nama 46 kan ajjeechaa raawwatan jedhamee qabamee shakkamee qormaata irra jiranitti illee ibsee jira. Namoonni naannoo san jiran namoota baqatanii naannoo Finfinnee galanillee akka nagaan galan jibbaanni guddaan godhamaa jira. Qaamni adda addaatiis qaamni mootummaa adda addaa namoota baqatanii qubsumarra jiran kanaas laalanii gargaarsi akka godhamuuf irratti carraaqii guddaa godhamaa jira. Akkasuma Amnesty International illee haala kanarratti rakkoo tana maaltu akka uumamee fi eessarraa akka haadhe irratti qormaanni cimaan akka godhamu irratti ibsa baasee jira. Naannoo magaalaa Finfinneetti guyyaa har'aan tana imbaasiin Ameerikaadhaa guyyaa kaleessa Facebook isaa irratti akka guyyaa roobii har'aa hiriirri bahuu fi hiriirri nagaatii fi kun akka jiru irratti ibsa baasuudhaan sanii wajjin wal qabatee tajaajila viizaatii fi waan silaa karaa imbaasiitiin kennamu akka addaan kutan irratti ibsa baasuudhaan miidiyaaleen addunyaa garaagaraa illee waan kana wal jalaa fuudhanii himaatti turan. Ammoo guyyaa har'aa akka poolisiin Finfinneedhaa ibsa baasan irratti ilaa hanga amma jiru kanatti magaalaa Finfinnee keessa
hiriira tokkolleen akka hin jirree fi biitti nagaan akka jiraatutti ibsa baaseeti jira. Ibsa kanarratti guyyaa har'aatti illee magaalaa Finfinnee keessatti namoota rakkina uuman jaan namoota garee rakkina uuman jaan murni nagayaa bakka adda addaa Finfinnee keessa deemuudhaan bakka silaa namni itti shakkametti manneen jimaatti qamaanii fi manneen shishaatti dhuganii fi bakka adda addaatti namoota sakattaa akka jiranii fi akkasumatti namoota manneen shishaatti qaban kana keessa meeshaalee waraanaatii fi waan adda addaa qabeenya garaagaraa akka arganitti himaati jiran tarkaanfii cimaa fudhatanii biitti magaalaa Finfinnee akka nagaan tasgabbooytu godhu jirra jaaniitti ibsatan. Haaluma kanaan wal qabatee ministeerri dhimma alaa federaalaa magaalaa Finfinneetti dippiloomaatota biyyaa walitti yaamuudhaan magaalaan Finfinnee akka nagaan jirtuu fi akka tasgabbooytetti dippiloomaatota magaalaa Finfinnee jiran ambaasaaddaroota adda addaa walitti yaamuudhaan amma magaalaan guyyaa har'aa eegaltee nageenyii fi tasgabbiin akka jirutti ibsa kennaniiti turanii. Haalli karaa nagayaatiin magaalaa Finfinneetii fi naannoo biraayyuu jiru galaani kana fakkaata. Tole, galatoomii gaama garsaa. Qabxii keenya gara xumuraatti gaafa deemnu kan irratti xiyyeeffatu dhimma sochii dippiloomaasii wajjin kan wal qabatu waliigaltee Jibuutii fi Eertiraa akkasumas immoo waliigaltee Itoophiyaa fi Eertiraa gidduu ilaalchisee Bafqaaduun egaa kanarratti qophaa'ee jira. Inni immoo daawwattoota keenyatti akka inni kana himuuf carraa kennaaf. Tole, waa'ee isa Magarsaa nama kaase kanarratti isa embaasiin Ameerikaa Finfinnee jiru gaafa guyyaa roobii hiriira nagaa yookaan hiriira guddaa waan biyya keessatti Finfinnee keessatti godhamuudhaa fi tajaajila dhaabnee irra waan jedhudha. Bakka jarri fide hin beeknu. Fake newsiin kun jara achumatti jeeqaa jira fakkaata sasii duwwaa miti. As biyya Ameerikaa keessatti yeroo hundumaa kan fiiramu fake news jedhu adda addaa wal komatu. Tirampis akkanuma jedha. Jara birattis wanti kun ga'eera fakkaata oduu sobaa jara bira ganee sardamanii waan kana dubbatanii ta'a. Amma ammaatti akka gabaasni jirutti Finfinnee keessatti gaafa roobii hiriirri godhamee hin jiru. Akkuma kanaan egaa ministeerri deetaan ministeera dhimma alaa Itoophiyaa adda Hiruut Zammanee dippiloomaatotatti kanuma himanii biyya akkasiin tasgabboofte magaalli tasgabbaa'eera waan jedhudha. Haalli karaa biraatiinis arginu immoo waanuma kana agarsiisudha. Keessumaayyuu immoo qeerroon naannoo burraayyuu jiru yeroo ammaa deebisanii dhaabuu nama qe'ee isaanii irra buqqa'an nama manni isaanii jala diigame deebisanii dhaabuu irratti mana ijaaruu irratti gargaaruu irratti hirmaachaa akka jirudha gabaasni nu qabnu. Egaa karaa biraatiin kan Dr. Nagarii Leencoo dubbate jira. Namoonni harka keessaa qaban jiru. Gareen of ijaare jira gara nama 99 of keessaa qabu. Hoogganaa jara nama ta'e yookaan immoo nama harka keessaa qabu tokko qabnee hiineerra. Yeroodhaaf nama maqaadhaan beekamu karaa keenyaanis deemnee namni argine jira. Nama maqaadhaan beekamu tokko qabanii namni suni gara birrii miliyoonii 8 maqaa sochii kanaatiin dhaabbatu baankii keessaa qabna jedhee wanti sunis mirkanaa'eera akka jedhamu Nagarii Leencoos dubbataniiru. Gareen kun eenyutu ijaare waan jedhu irratti gareen kun immoo dhaabbilee siyaasaa Oromootii wajjiniini. Oromoota yeroo ammaa maqaan jaraa bakka adda addaatti ka'ee gareen tokko tokkoon balaaleffataa jiran wajjiniini. Maal walirraa qaba wanti kun waan jedhudha. Wanti kun immoo akka odeeffannoo adda addaarraa dhagaa jirrutti achi burraayyuu duwwaa miti eega burraayyuun booddee Moojoo keessatti Asellaa keessatti waan akkanaa badiinsa gochuudhaa fi sochii guddaa gochaa turanii kan jalaa fashalaa'e maa inni dugda duubee kan jiru. Isa gaafa qidaamee galgala sa'e sanarrattis isa kana irrattis sammuu dhaaba yookaan immoo jaarmiyaa dhoksaadhaan ijaarametu jira waan jedhu kanarratti sabni ammallee waan beeku qabaachuu qaba sabatti himamuu qaba.
akkuma kanaan yoo mootummaan himuun barbaanne yaada kana silaas kaaseera. Qaamni bilisa ta'e dhaabbatee waan kana irratti qorannoo godhee sabaafis seenaadhaafis dhiyeessuu qaba waan kana irratti calluma jedhanii har'a sooshaal miidiyaadhaa fi darbees meenistirii miidiyaa irratti quba walitti qabanii abaluu sana godhee abaluu kana godhe jedhanii duula walirratti banuun kun eessaan iyyuu nama hin ga'u. Dhugaan immoo karaa bakka jirtutti dhokkachuu hin qabdu. Dhugaan sabaa bahuu qaba fuula duratti. Wanti kun itti deemuu qabama jechuudha yaada kana addumatti kennuudhaaf qaamni bilisa ta'e dhaabbatee waan kana qorachuu qaba. Gabaasa sabaaf dhiyeessuu qaba waan jedhudha. Kun yaada mataa kootiiti. Namoonni biraas yaada kanaa hin qabu ta'a. Kanuma akkuma ani irratti dubbadhu immoo naa kenname waa'ee dippiloomaasii sochii dippiloomaasii naannoo biyya sanaatti godhamaa jiru irratti kan dubbachaa jirru. Gidduu kana kan ijoo dubbii ta'ee jiru keessaa isa Jibuutiidhaa fi Eertiraa gidduutti waliigaltee uumamedha. Waan kana irratti irra deddeebinee torbaniin gaafuma kaasnu argaa dhageettii kana irratti waa'ee naannoo sanaa irratti waa'ee walitti dhufeenya waa'ee wal dhabiinsa biyya lammanii sana gidduutti kaasnee dubbachaa turre. Wanti kun amma deemee waliigaltee irra ga'aniiru. Wal darbe Somaaliyaa fi Itoophiyaan Asmaraa keessatti wal arganii dhimma kana irratti Jibuutiidhaa wajjiniin mari'atanii walitti fidanii sadarkaa ministeeraa irratti walitti dubbatanii walii galanii turanii wal dhabiinsa isaanii irratti ta'anii dubbachuudhaaf. Amma immoo eegaa Dr. Abiyyii fi obbo Isaayyaas Afwerqii Jiddaa keessatti badhaafamanii deebi'anii booddee isa waan kana booddeen itti dhufa. Isaayyaas Afwerqiitii fi Ismaa'eel Umar Giilee pirezidaantiin Jibuutii akkuma kana Saawudii keessatti wal arganii waliigaltee yookaan fuula duratti rakkina jaraa mariidhaan hiikuudhaa fi mallattoo jarri mallatteessillee hin beeknu garuu wal arganii dubbataniiru waan kana irratti. Wal dhabiinsi jaraa waan beekamaadha. Lafa Duumeraa jedhamuu fi isa Ayislaandii kana lafa bishaan irra jiru Duumeraa Ayislaandii waan jedhuma irratti kan jarri wal dhabaa jiru. Isuma kana ilaallatu akkamitti walii galuu isa fuula duratti ilaalla. Wanti tarkaanfii guddaan jiru hooggantoonni biyyoota lammanii wal arganii taa'anii dubbataniiru jechuudha. Ammas kana araara kana keessa kan galtee Jibuutiidha. Akkuma kana irratti Jibuutii kana irratti waliigaltee kana irratti yookaan immoo waliigaltee biyyoonni lamman godhan keessatti barreessaan mootummoota gamtoomanii Ministeer Guutarees argamaniiru. Jarris harka keessaa qabu jechuudha warri mootummoota gamtoomanii. Kana garuu karaa biraatiin immoo Jibuutii kana irratti riippoortiin adda addaa ba'aa jira. Gidduu kana kaampaaniin biyya UK keessa jiru tokko EXX Africa kan jedhu tokko gabaasa tokko baasee ture. Ammam Jibuutiin rakkina naannoo sana akka taate keessumaayyuu immoo meeshaa waraanaa adda addaa karaa Jibuutiitiin biyya sanatti galee gara Sumaaleetti kan deemu achii darbee gara Sudaanittis kan deemu akka jirutti karaa Jibuutiitiin galaa jira waan jedhu gabaasa tokko baasanii turanii. Akka jarri kun jedhutti meeshaan waraanaa adda addaa kun kan Jibuutiitti galee jiru Yaman irraayyuu Yamaniif Jibuutii gidduu kiiloomeetirii 23 duwwaadha fageenyi kan jiru jedhu achiin gala. Kana keessatti immoo mootummaan qaamni mootummaa Jibuutii harka keessaa qabu hin beeku. Qondaaltonni waraanaa qondaaltonni mootummaa biyya sanaa harka keessaa qabu. Waan kana dhaabsisuudhaaf Jibuutiidhaa wajjin dhiyeenyatti dubbachuu qaba waan jedhudha. Waan nama dhibu immoo waraanni kun kan olii gadi dabarsanu nagadanu warra nagaa eegsisu jedhanii Sumaalee keessatti ramadamanii jiranu Amisoon isa jedhu kan biyyoota Afrikaa keessaa walitti qabamanii nageenya Sumaalee keessatti buusuudhaaf yookaan immoo walitti bu'iinsa lolachi keessa jiru gidduu galanii tasgabbeessuudhaaf warra achitti ramadamu jara kanatu iyyuu nagada
daldala meeshaa waraanaa keessayyuu galanii jiru waan jedhudha. Kanaafuu kunis dhaabbachuu qaba. Jibuutiin kanarratti kana keessa harka ishee baafachuu qabdi waan jedhu irratti baasaniiru. Jibuutii keessatti yeroo ammaa biyyooti adda addaas intarestii qabu, dhimma qabu. Akka riippoortiin adda addaa jedhu yeroo ammaa biyyi Faransaay gara loltoota 400 Jibuutii keessaa qabdi. Jaappaan, Xaaliyaan, Jarmanis, Chaayinaanis hidhattoota loltoota achi keessaa qabu. Ameerikaan illee intarestii guddaa achi keessaa qabdi. Biyyattiin abbaa alleetu abbaa namoota biyya baay'eetu achi keessaa intarestii qaba. Saudi Arabiyaan achi keessaa qabdi. Qaataar illee qabdi. United Arab Emirates illee qabdi. Biyyattii xinnoo sanarratti fedhiin adda addaa baay'eetu jira biyya sana keessa. Kanaafuu akkuma danda'ametti lafa istiraatiijii taate sana karaa adda addaatiin qabatanii nageenya uumuudhaa fi nageenyi kun egaa fedhii eenyu irratti hundaa'a wanti jedhu waan nama gaafachiisudha. Kana maalirraa fuula duratti maaltu uumama? Nama Jiddaa keessatti godhame kun immoo waliigalteen biyyoota lamanii immoo garamitti deemaa waan jedhu fuula duratti ilaallaga. Kanatti aansee immoo wanta dubbachuu barbaadu waliigaltee yookaan immoo waliigalteedhuma biyya Arabaa kana keessatti keessumaa Saawudii keessatti godhamu kuni maa inni mootummaan Itoophiyaatii fi mootummaan Eertiraas gidduu kana Jiddaa keessa turani. Achi keessatti mari'achaa turani. Wanti jarri jechaa jiru waliigaltee kanan dura jarri biyya lama mallatteessan official ending of war waan jedhu waraana kanaan dura biyya lamaan gidduutti godhamaa ture ifatti dhaabuu irratti waliigaluu jedha. Wanti jarri godhe Saawudii keessatti Jiddaa keessatti. Ammaa inni kanaan duras maraa keessatti mootummoonni lamaan wal arganii waliigaltee mallatteessineerra jedhaniiru. Achi immoo Finfinnee keessattis dhufanii waliigaltee mallatteessineerra jedhaniiru. Achi Doha immoo deemanii United Arab Emirates deemanii waliigaltee mallatteessaniirra jedhanii meedaaliyaa badhaadeffatanii dhufan. Waa'ee waliigaltee kana ifatti waan bahame kana qabxii kanarratti waliigalle kan jedhu hin jiru. Amma immoo Saawudiin jaruma lamaniyyuu waamtee immoo waliigaltee immoo mallatteessaniiru jedhu. Maa inni waan addaa waan Asmaraa irratti walii hin galle mallatteessine, waan Finfinnee irratti mallatteessine, waan Dohaa irratti mallatteessine maaltu argameeti kan Jiddaa irratti dhaqanii mallatteessan. Waan qabxii 7 irratti waliigaltee wayii mallatteessaniiru jedhu ifatti miti. Achis dhaqanii badhaafamaniiru immoo meedaaliyaa argataniiru akkuma Dohaatti argatanii. Kanarrattis immoo barreessaan mootummoota gamtoomanii akkuma Antooniyoo Guterees argamaniiru. Akkuma kana komishiniin Afrikaa dura ta'an komishineerii Afrikaa Musaa Faakii achumarratti argamaniiru. Waan kanarratti immoo waliigaltee Itoophiyaan fi Eertiraan yookaan waan jarri Jiddaa keessatti dubbate irratti United Arab Emirates waa dubbatteetti deeggarteetti garuu waliigaltee kana biyyoota lamaan kana walitti fiduu irratti shoora guddaa akka taphatte ibsiteetti. Bahareen karaa seetiin immoo biyyi Bahareen jedhamu waliigaltee kana akka deeggartu dubbatteetti. Karaa biraatiin Muslim World League kan jedhamus ibsa baaseeni waliigaltee kana biyyoota lamanii akka deeggaru dubbataniiru. Akkuma waliigalaatti amma biyya bakka 4 ta'eera jechuudha. Eega Itoophiyaan fi Eertiraan walitti dhufanii waliigaltee kan itti mallatteessanu bakka 4 ta'eera. Asmaraa keessatti ta'eera, Finfinneetti ta'eera, Dohaatti ta'eera, amma immoo Jiddaatti ta'eera. Bori immoo bakka inni ta'uu hin beeknu. Waliigaltee kana hundumaa irratti qabxiin irratti waliigalan maa inni maaltu isa tokko isa biraarraa adda godha wanti jedhu
sabaaf amma ammaatti ifaa ifatti wanti ibsamee hin jiru. Natti fakkaata sabni biyya sanaa hundumtuu waa'ee maqaa biyya isaatiin godhamu mallattoo kamiiniyyuu waliigaltee kamiiniyyuu beekuudhaaf mirga qaba natti fakkaata. Biyyi suni biyya dimokiraasiin keessatti dagaagetti biyya uumni uummataa murteessaa ta'e keessatti yeroo yeroodhaan tarkaanfii fudhatamu waan godhamu gatu dhoksaa miti kun iccitii waan qabu miti sabatti himamuu qaba waan jedhudha. Egaa karaadhuma kanaan wal qabatee egaa Itoophiyaan Sumaaleenii fi immoo Eertiraan waliigaltee kanaan dura uumaniiru inni yaadatamaa. Nageenya biyya lammanii eegsisuudhaaf waan jedhu irratti rakkinni guddaan amma jiru akka kanaan dura kaasnee dubbanne irratti Sumaalee keessa kan jiru dhimma Alshabaabi. Mootummoonni biyya lammanii Alshabaabiinis in araaramuu laataa, in araarsuu laataa. Sochiin Itoophiyaa keessaa ka'e kuni gara Sumaaleetti ce'ee Alshabaabiinis hin quunnamuu laata jennee torban darbe akkuma qoosaatti kaafnee turre. Torbanuma sana keessa immoo oduun jiru inni Itoophiyaan eegaa Abiy Ahmed taayitaarra dhufe yeroo jalqabaatii fi Alshabaabii irratti haleellaa xiyyaaraatiin ta'e helikooppitariitiin gooneerra jedhanii labsii baasaniiru. Alshabaabii irratti helikooppitaroonni humna qilleensaa Itoophiyaa haleellaa godhaniini namoota baay'ee ajjeesneerra jedhanii akka oduun adda himutti namoota 70 ajjeesaniiru waan jedhutu ba'ee karaa mootummaa Itoophiyaatiin lakkoofsi ammana wanti jedhamu hin jiru. Ajajaan humna qilleensaa Itoophiyaa Birgaadir Jeeneraal Yirmaa Mardaasaa ba'anii dubbataniiru akka fokkorsuuti eenyullee hin danda'u waan barbaanne humna qabnaa jechuudha. Kana gochuudhaaf humna qabna rukutuudhaaf loluudhaaf loltoota keenya warra achi keessa nagaa biyya sanaa tasgabbeessuudhaaf socho'aa jiran irratti balaa buusuudhaaf warra qophaa'aa jiru arganne odeeffannoon nu ga'ee jara rukunnee barbadeessineerraa moo'icha guddaa irratti arganneerra jedhaniiru. Moo'icha guddaan kun egaa waan ta'een beeknu karaa adda addaati. Karaa dippiloomaasiitiin haa dubbattu moo'ichi wanti jedhamu adda addaa. Miliitarolii ala yaaddee dubbattu immoo moo'ichi karaa adda addaati. Akkuma ta'etti karaa Itoophiyaatiin waa hin dubbatamin malee akkuma sila kaasetti Alshabaabiin hidhattoota Alshabaab 70 ajjeesneerra jettee Itoophiyaan ofiishaalii Alshabaabiin irratti lola jalqabdeetti jechuudha. Itoophiyaan kanaan dura humni qilleensaa Keeniyaa helikooppitariidhaan jeettiidhaanis Alshabaab irratti boombii haleelaa ture. Mootummaan Ameerikaa immoo karaa adda addaatiin waggaa tokko keessatti yoo xinnaate al 22 Alshabaab irratti xiyyaaraan rukuttaa gochaa ture. Itoophiyaan amma sadaffaa taateetti garuu rukuttaan kun fuula duratti itti fufamoo rakkinni Alshabaabii fi mootummaa Sumaalee gidduu jiru kun nageenyaan dhumamoo kanarra itti dhiibumoo humnumaan finnaa waan jedhu irratti waliigaluudha. Fuulduratti Eertiraan amma Jibuutiin waliigalaa jirus Keeniyaan kana keessa jirti. Jarri kun fuula duratti waliigalanii humna isaanii jabeessanii lola guddaa Sumaalee keessatti godhanii Alshabaabiin biyya sana keessaa baasanii Sumaalees biyya nagaan keessatti dagaagee godhumoo kana dhiisanii lola dhiisanii immoo waliigalteedhaan araarsuutti deemu wanti jedhu fuula duratti ilaalamuu danda'a. Karaa lamaniyyuu godhan lolaa karaa nageenyaan ittiin immoo rakkina hiikuu irrattis deemuun hin danda'ama ta'a. Kan biraa gidduu kana kan dubbatamaa ture torban darbe keessas kan dubbatamaa turre Sudaan Kibbaatii fi mootummaa Sudaan Kibbaatii fi mormitoota biyya sana keessa jiran gidduutti waliigaltee uumameedha. Waliigalteen sun Kaartuum keessatti mallattaa'e achi immoo Finfinnee keessatti dhufanii mallatteessaniiru. Pirezidaantiin biyya sanaa Salvaa Kiir fi Riek Machaar faan akkuma dheengadda kaafne immoo garuu gareen tokko waan kana keessatti hin hirmaannu jedhee gareen SLMNIO jedhamu maqaasaa bal'inaan
argachuu hin dandeenye kaayyoo jaraas hin dandeenye fuula duratti irra deemnee tuyyuumee isiniif dhiyeessuu yaadamaa inni jarri kuni waan jedhudha. Jarri kuni keessaa ba'aniiru. Kanumaafuu mootummaan Sudaan kibbaa warra araara buusee wajjiniin walii galee garee kanarratti lola baneera. Kuni Unity State waan jedhamu qabdi kutaa biyya Sudaan kibbaa jechuudha. State kutaa biyya Unity jedhamtu keessatti bakka lamatti mootummaan Sudaan kibbaa lola uume namoota nagaa irratti balaa uumeera nama fixeera makiinaadhaan namarra deemaa turan nama lubbuu qabu irra deemaa turanii nama argan hundumaa ajjeesaa turan jedhanii isuma kaleessa dheengaddaatti gamonti kun eeguma jarri waliigaltee mallatteessee kun godhamaa jira waan jedhamu karaa adda addaatiin ba'aa jira. Mootummaan Sudaan kibbaa wanti kun dhara jedheera. Achi keessatti garuu namni mootummoota gamtoomanii bakka bu'anii hojjechaa turanii amma yeroo isaanii yeroo hojii isaanii dhiisanii biyya kana keessaa fixanii ba'aa jiran maal jedhaniiru biyya sana keessatti nagaa uumuudhaa fi ammas biyyootiin IGAD biyyootiin naannoo sana jiranu humna waraanaa akkuma Somaalee keessatti gochaa jiranu humna nagaa eegsistuu jira atattamaan Sudaan kibbaa keessatti ramaduu qabu bobbaasuu qabu waan jedhanu yaada kennaniiru. Yaadni kun egaa waan calluma lafaa ka'e miti rakkinni jira jechuudha. Kanaafuu Sudaan kibbaa keessattis waliigalteen torban darbe jalqabee dubbatamaa irratti sirbamaa ture jiru akkasaa ta'ee rakkoo uumaa jira. Mootummaan Sudaan kibbaa garee tokko tokko wajjiniin waliigalee jara qabatee immoo warra biraa humnaan rukutaa akka jirudha kan dubbatamu. Torban dhufuu keessaa mootummaan pirezidaantiin Sudaan kibbaa Salva Kiir gara Sudaan kaabaa deemee Albashirii wajjiniin mari'achuudhaa fi akka beellama qabatanii oduun adda addaa dubbataa jiru. Garamitti deema wanti kun waan jedhu gaamee teenyeetu immoo ilaalla. Gabaabaadhumatti haalli naannoo sana jiru haalli dippiloomaasii haalli walitti dhufeenyaa achi deemanii as deemanii nagaa mallatteessuu nagaa booressuun kanuma fakkaata karaa kootiin kana ilaalleef iftaan immoo gaafa jimaataa immoo gidduu kana har'aaf borii waan ta'u immoo ilaallee developmentii isaa qophii keenya gaafa jimaataa irratti isinii dhiyeessuudhaaf yaannaa waaqayyo hunduma keenya yoo achiin nu haa ga'u jenna. Kanumaan qaba Galaane. Egaan daawwattoota keenya qophii keenya gara xumuraatti finnee jirra. Qophii argaa dhageettii keenya har'aatiin odeeffannoo biyya keenya keessa deemaa jiran walitti qabuudhaan kan isin biraan geenye isin yaadachiisuu fi jalqaba irratti yaa'ii OPDO magaalaa Jimmaatti geggeeffame irratti hundaa'uudhaan wanta qindeeffame isin biraan geenye jirra. Akkasumas immoo haala yeroo ammaa magaalaa Finfinnee keessaa fi naannoo Buraayyuutti deemaa jiru ilaalchisnees wantoota qindeeffame isin biraan geenyerra. Sadaffaarratti waliigaltee Ugaadanii fi mootummaa Itoophiyaa akkasumas immoo dhumarratti karaa sochii dippiloomaasiitiin waliigaltee Jibuutii fi Eertiraa mootummaa Eertiraa fi Itoophiyaa kanaaf kan kana fakkaatan irratti isin biraan geenye jirra. Qophiin keenya har'aa kanuma fakkaata. Qophii argaa dhageettii kan birootiin immoo hamma walitti deebinutti turtii gaarii isiniif hawwaa. Bafiqaaduu fi Magarsaa turtiin hojiin gootaniif galatoomaa isiniin jedha. Daawwattoonni keenyas waan dhaggeeffattaniif hedduu galatoomaa. Keessumsiisuun kan isin wajjin ture Galaanee Tarreessaatii. Amma qophii biraatiin walitti deebinutti turtii gaarii.